Nagafi jalalli lafajirtanittu hunduma keessanii faabaayyatu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isiniif qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti wajjin turaan affeerraa keenya. Har'a yoo faarsuun isfaasuun kottumuu Daawwattoota keenya odeessa keenya yeroo kanaatiin faarfataa Daawit Girmaa albamii faarfannaa isaa lammaffaa xumuraa akka jiru ibsetu jira. Jalqaba irratti kan isin biraan geenyu ni ta'a. Lammata irratti daawwattoota keenya murii ishee ijoollummaatiin araada hamaa keessaa kan seente shamarree waggaa 15 maatii ishee gargar baaftee fi akkoo ishee reebdee seenaa fokkisaa isheen dabarsitee fi erga leenjii dargaggoo gaarii fudhattee irra jirtu kan isin biraan geenyu ni ta'a. Qophii keenya sadaffaatiin daawwattoota keenya mee akkas godhee kan jedhu ergaa baay'ee murteessaa fi kiristiyaanni kamuu dhaggeeffachuun isarra jiraatu kan isin biraan geenyu ni ta'a. Qophii keenya xumuraatiin daawwattoota keenya qullaa fi ulfa kan jedhu ergaa namni hundumtuu beekuu qabu keessattuu dubartoonni beekuun qabdan baay'ee murteessaa ta'e kan isin biraan geenyu ni ta'a. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaatti kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquu hin dagatina. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa fi biyya keenya ilaallatan wayita karaa chaanaalii keenyaa gadi isiniif dhiifaman hunduma dursanii akka isin naqqabaniif isin gargaara. Maarree maatii keenya yeroo dheeraa kan taatan ammoo laayik sheer gochuudhaan yaada keessan koomentii irratti nu qoodaa isiniin jechaa kallattiidhaan gara odeessa keenyaatti wal wajjiniin hadabarru. Video kana like gochuudhaan jalqaba. Faarfataa Daawit Girmaa albamii faarfannaa lammaffaa isaa xumuruu ibsee jira. Faarfataa Daawit Girmaa guyyaa kaleessaa akkas jechuudhaan karaa fuula feesbuukii isaa maxxanse. Akka qaroojoo biraa qaraaduun ilaala, halagaas ta'u firaa qabeenya sii baala. Onneen koo xiixaa deemaa akka kormaa bookkisuu biyya lafaattan himaa waaqayyo na rakkisuu waaqayyo na gargaaree albamii koo lammaffaa jechuudhaan xumuraa akka jiru beeksiseetu jira. Nagaan kootu ittiin jenna. Gara odeessa keenya lammataatti yeroo darbanu daawwattoota keenya waamicha soomaaf kadhannaa hatattamaa kaawunsiliin amantoota wangeelaa Itoophiyaa dabarsan isin biraan geenya. Kaawunsiliin amantoota wangeelaa Itoophiyaa waggaa haaraa Itoophiyaa 2015 tti ce'amu kanarratti waamicha soomaaf kadhannaa dabarsaniitu jiru. Sagantaa kanarratti waldootiin hundumtuu maatiin ijoollee isaanii wajjin guyyoota murtaa'an qaammee jechuudha. Fuula waaqayyoo duratti waa'ee maatii isaanii, waa'ee jireenya isaanii fi waa'ee biyya isaanii keessumaa rakkoo biyyattiin kun keessatti argamtu akka kadhachuu qaban beeksisaniitu jiru. Qophii keenya taanuun daawwattoota keenya umrii ishee ijoollummaatiin araada hamaa keessa seente. Barumsa ishee kutaa 8ffaa adda kutte. Waggaa 15 gara araadaatti seente. Gaafa jalqabaa araada jalqabdu utuu fiilmii ilaalanii ibsaan badee jennaan hiriyaa ishee kan maatiin ishee tajaajiltoota ta'an jechuunis abbaan ishee paasterii waldaa tokkoo ta'e wajjin taa'u turan. Sana booddee shamarreen waggaa 15 araadatti seente kun hiriyaa ishee abbaan ishee paasterii ta'e kanaan akkas ittiin jetti. Ibsaan waan badeef gara suuqii deemiti kaardii fi tamboo naabitii ittiin jetti. Hiriyaan ishee kun abbaan ishee paasterii kan tures jechuudha. Ani hin barbaadu jettee didde garuu bitteefis dhufte. Mucaa xinnoon kun magaalaa Shashamannee keessatti dargaggoota araada hamaa qabaniin gorfamaa akkasumas ogeessota fayyaatiin araadatti jajjabeeffamaa jirti.
Hiriyaashee kan abbaan ishee paasterii ta'e kanaas ofitti harkisaa araada ammaa keessa erga galchitee booda wayita ammaa kanallee araada keessatti akka qabamtee jirtu ni ibsiti. Adaadaan ishee guyyaa tokko buna akaayinee gittiin jettee baate. Isheen garuu sababa sirbaa fi shubbisa jaallattuuf buna utuu hin taane sukkaara akaahaa qullaa akka dhalattetti utuu dhaabbattee sirbituu adaadaan ishee akka itti dhuftes ni dubbatti. Haadhaaf abbaa ishee gargar baafteetti. Akkoo ishee uleedhaan reebdeetti. Umurii ishee kanaan Waaqayyoon illee abaaraa uumama hundumaa wajjin walitti buutee turteetti. Waggaa tokkoofis araada kana wajjin turteetti. Halkan dhugaatii irra turuudhaan halkan walakkaa gara qe'eettis galti turte. Araada kan jedhame kan ishee hafee hin jiru. Yeroo haasoftullee ijoollee ta'uu ishee irraa kan ka'e akkamitti akka haasoftullee hin beektu. Fuuldurattis karoora jireenyaa, barumsaa, hojii karoorfattee akka jirtus xumura irratti dubbatteetti. Obboleettiin kun afuuraamaan qabamtee geggeeffamaa kan turte yoo ta'u, hidhaa kana keessaa ba'uuf baay'ee rakkataa turte. Araanni fi hawwin biyya lafaa jalqaba gaarii fi ammayyummaa fakkaatee ofitti nama hawwata. Namoonni tokko tokko karaa garaagaraa erga miidhamanii booda miidhama isaanii dagachuuf jecha araadatti seenu. Kaan isaanii ammoo waamicha araadaa fi biyya lafaa dhaga'anii gaarii waan itti fakkaatuuf dhaqanii deebii laatu. Yeroo muraasa booda garuu gaabbii hamaa keessas galu. Araadicha keessaa ba'uunis isaanitti ulfaata. Kazas. Kazan bu'aalaa maxxaxxaasinaa maacas. Maqaam jammarkuun. Bexaam desi labar. Bexaam desi labar. Maacasu. Awa laifu bexaam labar desi bile. እና በጣም ተጣጣለው ቤት ሰዎችን አልሰማቸው በቃ የፈለኩት ነገር አደርጋለሁ ደሞ የዳንስ ክለብ ሰልጣኝ ነበርኩኝ እና ዳንስ ምናምን በጣም ወደው እንደውም አንድ ቀን አክስቴ ቡና ቆይ ያለችኝ ቫድሮቅቲን ቤት ጥይ ተወዛወስኩ ቡና ቆይ ብዬ ስኳር እየቆላው ነበር እና ቤት በጣም ብዙ ነበር እና በጣም ብዙ ነገር ነበር ማደርጋው ከጓደኛ እና ቤት ውስጥ ከቤት ሰዎች ጋር ሰላም ይለኛል ተስተምረኝ አክስቴን አታኖረኝ ሰዓት ግን ቢሆንም ምንም አይነት ሰላም የለኝም ቢያንስ ብር ካገኘው ምናምን እጠጣለሁ አጭሳለሁ ጓደኞች ብር ጌታ መቻለሽ ኬት እንደመጣ አላቅም ኬት እንደመጣልኝ አላቅም ብቻ አላጣም ኬት የሆነ ቦታ ይመጣልኝ አይደል ከዛ እገዛለሁ እጠጣለሁ ጓደኞች ጋር እንሄዳለን እንጨፍራለን ትጦሽ ያለሽ በስመ አብ ትለዋለህ የጦስ ምንም ብሎ መታዘጉት አዎ እና በጣም ከባድ ነበር እና ቢያምኝ ስለዚህ ላንቻው መዝናናት ነው በቃ እንደዛ መሆን መዝናናት አዎ ያምሻል ምንድነው ያምሽ ያምሮ ጭንቀሻ አለብሽ ተብያለ ያምሮ ጭንቀት ማለት አሉሽ አሉኛ አንቺ አለብኝ ብለሽ ነው ወይስ እነሱ ሲሉሽ አዎ አለብኛል አይ እኔ የለብኝም ባይኔ እነሱ ደግሞ አለብሽ ሲሉኝ አመንኳቸው በቃ ወይኔ ለካ እኔ አለብኝ አላለም ምክንያቱም አንዴ ደስተኛ ሆናለ አሁን እስቅና ትንሽ ቆይቺ ደግሞ ሁለት ሰዓት ሰው ሆነ ሁለት ሰዓት ሰው ትሆኛለሽ ተብያለ አንቺ በዩትሽ ልብስ ትኖሪ ሁለት ሰዓት ሰው ሁለት ሰዓት ነሽ ምትኖሪ ተብያለ እና ለምሳሌ አሁን ደስተኛ ነኝ ከዛ ትንሽ ቆይቺ ደግሞ በጣም አለቅሳለሁ አዝናለሁ በቃ ራሴን ምናምን ለማጥፋቱና መርዝ ጠጥቼ አቃለሁ እና በጣም ብዙ መሰናከሎችን አሳልፌያለሁ ራሴን ለማጥፋት የማላደርገው ነገር የለም እና በጣም ይከብድ ነው ትምርቱስ ትምርቴን አቁም ያለ ቆይቻለሁ ካቁምኩ ስለዚህ ጥሩ ሱሰኛ ሆነሽ ነው ያደግሽ የነበረው አዎ እኔ እግዚአብሔር ከረዳይ ነገር አንዱ ሰዎችን መረዳት ነው ሰዎችን መረዳት ማለት አንድ ነገር ስሰማ በቀኝ ጆሮዬ ነው የምሰማው በግራ ጆሮዬ አልሰማም ምን ማለት ነው አጣም የሚያደርለም የምሰማው ለምሳሌ ሰውን የምትሰሙት ባይ ዘ ወይ በጆሮአችሁ አይደለም በልባችሁ ነው ሰውየው ልባችሁ ውስጥ ተንሻፎ ከተቀመጠ ትክክልም ቢያወራ አንሻፋችሁንም የምትሰሙት ሰውየው ልባችሁ ውስጥ ቀጥ ብሎ ከተቀመጠ አስተካክላችሁ ትሰማላችሁ ሰውን የሚሰማው በልቡ ነው አንዳንድ ሰው አጣመውን የሚሰማው የሆነ ሰው ሲናገር ጠማማ ጠማማውን መጥፎ መጥፎውን አሉታዊ አሉታዊ የሆነውን ነገር ብቻ ነው የሚሰማው እና አሁን እኔ እሷ ስታወራ ለምሳሌ ደስ ይል ነበር ስትል እምሰማው እንዴ ደስ ይላል ተላለች እንዴ ሳይሆን ተሸውዳ ነበር
አስከዘቲ ዋንቶ ኮይስን ያደጭብና ዳይማን ማቲፍነ ጀጀምኒ ማቲ ሳኒ ገርገርባሰን አከሱመስ ሂሪዮ ተንሳኒ ወሊን ገርገርባን ኩነን አፉራ ሃማን ጌጌፈመኒ ቱዳ ከናፍ ማቲን ሂሪያውን ጋፋ አመለውታከና ሂሪዮ ተኒፊ ጆለከ ሰነረተርጊተን ሃመቶ ኮታስ ገበሱን አመልቸ ገዴ አከቴፊ ጎፍታቲ አከጭመን ሁበቺዛ ዲባ ሰይጣና ጀላስ አከባኒፍ ገርጋራ ኤብፋማ ቆፒ ከኘት አኑን ዳውቱ ተከኛ ቁላፊ ኡልፋ ዋንጀዱ ሲምብራንገኛ ኤርጋ ከና ከናንዱረ ኢሲኒፍ ቆነ ቱሪ አተው መሌነ ሞን ሄዱን ዋንን ላሊኒፍ ኤርጋ ከነራ በሩምሰ ጉዳ ካርገተኒፍ ዴብፍኔ ኢሲኒ ቆነ ኤርጋ ከኛ ከናን አዳፊ አመላ አከሱ መስርነ ዋቀቶልፋማ አመዩማ ፈካቴ አማ ሙለታጅሩ ከና ቁላ ዱበርቶኒ ኡልፋ ታን ዳበተኒፊ አገርሲሰን ኩን ማለከቴ እጪቲ ጉዳ ኢሲምብራ ገኛ አመጡ ሙራቲን ወሊንቱራ ለሞን ግሪኪ ዱሪ ዋቀቶልፈማን ሳኒ አስታሮት ጀረምቱ አለኑፍ ከንት ጀደኒ ዋና መነኒፍ ዋቅጨ ፉልድረቲ በከነሞን ትሰገደንቲ ዱፈኒ ሳልቁንምቲ ራውቱ ቱራን ኡልፋኒስ ቁላ አከደለተንቲ ሰይጣንቸ ፉልድረ ዳበተኒ ሰይጣንቺ ዳለሳኒ አከሳኒፍ ኤብሱስ ከረቱ ቱራን ኩኒስ ሰይጣንቺ ዳሊሳኒ አከሳኒፍ ኤብሱፍ ጀዳሜቱ አመነማ ቱሬ ሰነቦዳ ዳይምቺ እርገደለቴ ቦዳ አፉራማ ሰናን ዳንጊያሜ ዋን ዳለቴፍ ጋፋ ጉደቱ እጅቱ ዱግዱ ከሸለቤ አራደት ከንቀበሙ ዋቃ ከንምቤክኔ አዳፍ አባሳቲፍ ካን ኡልፊን አላኔ የከምቶታ ወረዲ ገነማ ዳንገላሰኒፊ አንገፉተ ሳኒን ዳገኘ አራደ ገራ ገራፊ አመለሶዶሙታን ከንፋለመን ተው ኤጋ ኩን ሰባ ዋቀዮን በግነ ብረቲ ከሙለቱፊ ከምቤ ከመዳ ዋቀፈና ቁላዳ አበቹን አሜሪካፊ አውሮፓቲ አያነ ተይዲያቱ ኩን ባዬ ከነማ ገዲሲ ሱዳ ቢየከኝ ከሰቲስ ሁቱ አዳፊ አመንታን ዋቀቶልፈማ ኩን እንቤ ከመን ነሞን ሄዱን ሃለከናን ሙለቱ በርቴ ያከናራ ሀፈጋኑ ቱምረ ቆፒ ከኛ ረቲ ዳውቶ ተከኛ ሚያከስ ጎዲ ኤርጋ ጀዱ ኤርጋ ክርስቲያን ዩንድምቱ ዳውቹን ኢሰረጅራቱ ኢሲን ብራን ገኛ ሙርቴሱ ከቲንዱራ ቆራጡ ሆጀቹ ከቲንዱራ ካሮርሲ ቄቁ ከቲንዱራ አደባሲ ኛቹ ከቲንዱራ ሆጀዱ ዴሙ ከቲንዱራ አብዲ ሆራዱ የሮቴሱ ዶፍላዱ የሮ ሙርቴስቱ ገረኩቴሰተይ ዱበቹ ከቲንዱራ ያዲ ማለተሱ ከቲንዱራ ዱብሲ በርሲሱ ከቲንዱራ በረዱ ኩቱ ከቲንዱራ ሰፈሪ ሬሱ ከቲንዱራ ዶቡሲ ለቅምሱ ከቲንዱራ አለምፈዱ ቦርቆርቻ አከኛታቲ አከኛኔ አረኛ ተጋሃኛዱ ስፖርቲስ ሆጀዱ ሁበቹ ከቲንዱራ ደገፈዱ ኢብሰላቹ ከቲንዱራ ጀልቀባ ሲፍ ሃይፉ ሰሙንከ በኩምሳን አከገበቱፍ ኪታቦታ ኛዱ ዋቀዮን ኢላሊ ነመራ ጀኬስ ካፈዱ ሐመቹ ከቲንዱራ ኦፍላሊ ዋውጀቹ ከቲንዱራ ከደዱ ነጋን ኦልቴ ቡሉኬቲፍ ገለቴ ፈዱ ነምኒ አከሲፍ ጎዱ ይሰበርባዱ አቲስ ነማፍ ጎዲ አቦታፊ አንገፎተከ ከበጂ ከበጃር ገዱ አማኑ ከቲንዱራ ምርከኔ ፈዱ ዳዊት ይጅረኝ ከሰተይ መጻፈ ቁልቁሉ ድብ ፈዱ ሞቱማ ዋቀዮት ገሉፍ ክርስቶስን አከፋይሳሉቡ ከጎረጡ አማነጡ ጀጆዳን ፋርፈታ ሰለሞን አዱኛ እርገቲ ከና ኢሲን ብራንገይቱ ጅራ ኤጋንዳ ወቶታ ክርስቲያን ሚዲያ ወዴሲ ወይታ ፊቆፒን ወይታዋኑ የሮ ከናፍስኒፍ እንደፈኔ ከነንንጋማቲ ዳውተኒዳ ዋንዳ ወተኒ ፉልፋዳ ሲንንጀቻ ማቲ ኬኛ ካንታታን ላይክ ሼር ኮሜንት ጎቹ ሂንደገቲና የሮ ጀልቀባቲፍ ገረቻናሊ ክርስቲያን ሚዲያ ካና ከኑፍተነሞ ሰብስክራይብ ጎቹዳን መለቶ ቢልብላ ሰነፉል ድረቲ ኢሲኒፍ ቦው አላቶኮ ገሪቱቆ ሂንደገቲና ካና ጎቹ ከሰኒን ወዴፈነውን ክርስቲያን ማፊ በየኬኛ እላለተን ወይተከራ ቻናሊ ኬኛ ገዲሲኒፍ ኢፈመን ሁንዱ መድርሰኒ አከይሲን ነቀበኒፍ ኢሲን ጋርጋራ ሳቱ ተምራሳ ቦዴ ሐመዴ ቢኔ ወዴ ሰገረብራቲን ወለርግኑቲ ቱርቲን ቱርቲ ጋሪ ሲኒፋተው ነጋንቱራ